Danga numotu dangarati keteftenne. Danga Oromolle in kabajamne ta Oromiyalle. Oromummalleen tinkooni laafatte. Akkam dubbiin tun. Hanni lafaatun immoo ta duraanii dhoysa atilleen as baaftee garaan nu gubate. Tarkaanfachuuf si sodaanne laaluuf immoo lafti lafeedhaan nutti hammaatte akkam wayyaa. Amma immoo takka immoo araakiloo tana araakiloo seenne araakiloo seenuun hawwii keenya durda ture jaalala keenyasi fedhii keenyasi erga araakiloo seenne teenna teennuma haa taatu tannuun taane biyyaa haa baatun kadhaa nuti kadhataa turre maa teenna tun lallaafattee qaqallattee daangaan Somaalee akkami buqqaanni Somaalee akkami ka Beenishaangul Gumuz akkami ka Booranaa akkami kan Baalee akkami bakki jabduu fi jajjabduun akka federaalatitti galaa nu qabde tana nu qabadda lafaa hunda balatee Jowaar kiyya tana dadda fi mala itti dhayita federaalaa tanaannoo immoo akka taanet waa taane amma rakkanne arraabuuf qore dhiisuuf dhalee taate akka muka ittiin shinne akka tuubaantu tiim lammaa nutti taate gubbarraa akka callifleen laane oviidiyoon ODP'n taane akkam wayyaa. Amma ka Jowaar qaata obsine karaalleen dhagaa dhabe kaabinelleen ulee dhabde jarri bakka sanii jijjiirama didde amma hino warra gandaan nu qoodu warra gandaan nu hiru Jowaar maal jedhe gandatti galee haa kaafuu jedheemi ka gandaan nu hiru kaabinema ka gosaan nu hiru kaabinema biiroo baanii haa kaafanii. Amma immoo gara godina keenyatti asoo asin dhufne akka Oromiyaatitti mootummaan naannoo Oromiyaa amma lammaa kan ofirraa tuttuquun hin taatullee garuu immoo warri jala jiru akkuma jirtutti lammaa iskiriin seefar godhataniitiin duuba vaayirasiin akkuma jirtu jirtu. Iskiriin seefar kana diileetti godhuuf lammaa nutti taate. Haaromsi amma barana dhufe faa kan ajaa'ibaati. Haaromsa odoon taane haafessaa. Gaggeessaan hin jiru. Gurmeessaa qofatu as jira. Kana nuu qabadda. Lammaffaan mootu hooggansi as jiru godinarra jiru. Haaromsa jedhan malee quba nu hin qabu. Warri uummata tokkummaa nu jennu warri halkan diigaa bulu OPDO'ma.